الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى صلوات ربي السلام عليه. عن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم، أم سلمة وانجتو نينغا فدي رسولا صلوات ربي السلام عليه: إذا ظهرت المعصية في أمة، أمة تكو يو دلين غرتي إسان كيسا دريبات، hawaasni isii kun dilii gartee dirree baasee dalagu، ammahumullahu subhaanahu wa ta'ala waan jedhu duuba rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Hawaasni tokko yoo dirree bahee kabajii dalagu taate, dilii isaanii yoo ka dirree baafatan taate، ammahumullahu azza wa jalla bi'azaabin, isaan cufa rabbiin subhaanahu wa ta'ala azaabaan alaafa, azaabaan balleeysa. فقلت: يا رسول الله، يا إرجما ربي، أما فيهم يومئذ أناس صالحون؟ هيسان كيس قياسا أمني نجيان جرو، أمني غارين خيبادا قدو خسلات، أمني خام بدي غرتي دري بابت، زنان ببلتي، dubartiin qullaa deemtee, dhiirri akka fedhetti gartee dubartii tana gartee fooqii jalatti akka fedhe godhu, kamana keessatti akka fedhe waliin ta'u, akkam dubbiin tun gartee warri gaggaariinis ni jira, cufa waliin fixa? قال: بلى، نعم، إيه. قالت: كيف يصنع أولئك؟ أمني سنتوبة كم تان warri gaggaariin kun؟ يصيبهم ما أصاب الناس، balaan ummata buutu, warra badii dalagu buutu, isaanittis ni buuti. Isaan gartee kara gartee magfiraa, araarama rabbii, jannata rabbii seenan warri gaggaariin jechu. Idan maasiyaan, diliin ummata, hawaasa guutuu waliin fitte. Gaafachi rabbiin subhaanahu wa ta'ala adaaba buusu, gandi kun nama gaarii keessa jira, kanaa keessa jiraan, namayyuu waliin fixa rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Hadiisa biraatti: إذا ظهر السوء في الأرض، ويتبديل لفتنا خيس الدمات، أنزل الله عز وجل بأهل الأرض بأسه. وردتشي خن عذاب ربي نتبوس، عذاب غرتي نمني غرين عذاب ما غرتي إبدر سمير راتبو لال jiruun itti qaala'uun, miskiinummaan azaaba addaati. Inni stressiin hiraariin hiraaruun gartee cinqamuun azaaba addaati. أنهلك وفينا الصالحون؟ Hayni alaakamnaa odoo nu keessa warri gaggaariin jiru? Ee, نعم. أنهلك وفينا الصالحون؟ فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: نعم، ee, yoo gartee badiin heddummaatti, badii yoo heddummaatti، نعم. الذنوب سبب هلاك الأمم والشعوب. Diliin sababaa gartee hawaasni tokko, ummanni tokko ittiin dhumurraa tokko, diliin gartee badiin dalaguun jechuu. Hawaasni muslimaa adawwii isaanii jalatti wanni jilbiiffatanii bikkayyutti gartee adawwiin kaafirri gartee ummata muslimaa kana, biyya muslimaa diiganiif sababaan gartee maasiyaa, kitaaba rabbii dhiifne, salaata rabbiin salaannu, quraana gartee dhiifne, waan biraa jala feena, ibaadaa ni dhiifne, salaata ni dhiifne. Namni jiruun gartee jiruun haana toltuu barbaadu quraana rabbii qabatee salaata jabeessu. Idan maasiyaan hamtuudha. لأن المعاصي تزيل النعم. Maasiyaan qananii ati keessa jirtu si duraa balleessi, ni'imaa keessa jirtu diliin jechu. Badiin nuti dalaynu, diliin nuti dalaynu, rabbiin subhaanahu wa ta'ala achii oofee as si fidee, si biyyateeti gartee tusii duuba sagaraa bahu, si wadala harree yaabbatee bishaan guuruu ture, rabbiin as si fidee makiinaa si oofsisa, motora oofta, waan adda addaa oofta. Mana duubattuu sii gartee sagaraa baata, harraan tana mana keessa sagaraa baata. هذا من أكبر نعمة. Qananii ajaa'ibaati. Qananii tana gaafa firra wallaaltee achi as si fidee, asin ni'imaa firra wallaaltee, maasiyaa dur biyya dalaguu turte asitti illee dhuftee yoo daleegu taate. لأنه shamarran ammaan tanaa fi dargaggeessi ammaan tana haarayni dhufu kun hayaa qabaachuu qabdan. Hayaa qabaadhaa, qaanfadhaa. Warra taa'u ka nagayaa kana hin balleessin abbaa. Vaayirasa kee gadi hin lakkisin. Waan gootu gara salaata keetii, gara ibaadaa teetii, gara ilmii teetii. Dhiisi. Badii biyya dalaguu turte san achuma toobadhu, asitti haaree jiruu ta'ee eegali. Jiruu nagayaa eegali, jiruu ibaadaa maasiyaa ta'e dhiisi. Badiin si halaakti, si balleessiti. Tanaaf faman ladii akhraja al-abawayni, haadha abbaa keenya eenyu jannataa baase? Badiimii diliimii dilii. Abbaan keenya muka nyaatee jannataa bee, haati teenya waliin bahan. Ibliis maaltu samii gabbuuse? Maasiyaa dilii. Idan ni'imaa keessa jirtu keessaa si baasa Rabbiin. Biyya tee ta nagayaa gartee si harka balleessa. Gubbaarraa samii sin roobaa. Jalaa gartee ajaa'ibatti waan nyaattu dhabdee, dikee gubbaarraa ammoo hanga nyaattu takka ta'uu mala. Yoo namni ni'imaa firra wallaalee jechuudha. Waan Rabbi sii godhe yoo firra wallaaltee halaakamuu keeti. Idan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala biyya tana si fidee, biyya tanatti maal godhuun qabaa karoora kee tumadhu. Ilmii barachaa, ibaadaa godhaa dalagadhu. Dhiisi maasiyaa. Maasiyaan ati gartee dubraa wajji ciqilfattee daleeydu tun laa yanfa'uka. Shamarran gartee akka fedhanitti halkan fooqii jala deddeemanii, dubraa fi dardarri fooqii jalaa fooqii keessaa badiin isaan dalagan akka jiruttu dura gartee sirra rakkoo fiddi. Dura suma kanarra rakkoo fiddi, eegasii hawaasarra rakkoo fiddi. Ittaqillah, Rabbi sodaadhu. Ibliis wanni halaakee samii buuse maasiyaa. Qawmii Nabiyullah Nuuh wanni bishaanitti halaake maasiyaa. Dili. Dili. Warra Aad wanni Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa qilleensaan isaan halaakeef dili. Fir'aawonni wanni itti gartee bishaanitti halaakame maali? Dili, maasiyaa. Warri ni'imaa Rabbii kafre, qananii Rabbiitti kafre, Rabbitti subhaanahu wa ta'aalaa kafree, salaata dhiisee Rabbi kafree, ma'a dhaalika sanii waliin oduma salaatuutu ni'imaa Rabbiitti yoo kafre eessa seena? Ibidda seenaa bara. Ka Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi dubartiidhaan jee, yaa maasharan nisaa tasaddaqna fa inni ra'aytukunna akthara ahlan naar jeen. Yaa jammaa dubartii, sadaqadhaa, irra guddaa keessan ibidda keessatti isin arke. Bima yaa Rasuulallah jetteen. Yakfurnaa jeen. Ayakfurna billaah, Rabbi kafranii? Laa, lakki. Yakfurna al-ashiira, jireenya jaarsaa kafarti. Jaarsa aman meeqa waa godheef takkaa waan aan goone jetti. Watuksirna la'na, abaarsa guddiftan. Idan dubartiin ni'imaa jaarsaa kafarte yoo ibidda seente, namni ni'imaa Rabbii kafre eessa seena? Ni'imaa Rabbii kafru jirra nuti. Fayyaa Rabbi nuu kennee badiitti daleyne. Qabeenya Rabbi nuu kennee maasiyaatti daleyne. Maasiyaa, bikka teessun maasiyaa, deemtu maasiyaa, ciiftu maasiyaa, dilii. Idan tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanni itti Qaaruun balleeyse, fakasafnaa bihi wa bidaarihi al-arda, wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala innamaa utiitu alaa ilmin indii je. Qaaruun Rabbi qabeenya sii kenne. Nama qabeenya qabu tokko, aboogaa Rabbi qabeenya sii kenne, qabeenya kee kana ibaadaatti godhi, masgiida jaari, madrasaatti gartee jaari, miskiinatti gargaari jennaan, Rabbi sii kenne jennaan, innamaa utiitu alaa ilmin indii je. Ani beekumsa kiyya gartee kiyyaanin dalagee fide. Ammaa Rabbiin durumaanuu ilmii isaatiin, amma durumaanuu beekee an akkaan haqa goradhu gartee beekee naa kanne. Maanaa lamarratti. Idan duuba dhaadannoon dilli kun ka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qabeenya kanneef yoo ibaadaatti hin goone ni'imaan sanni kutti. Ni'imaan sanni kutti. Idan duuba amma wanni takka nafne, yoo ati imma ganda kana keessa deddeemte taraa ajabalu jaaba, halkan kana waan ajaa'ibaa garta, guyyaa waan addaa garta. Dargaggeessi qaanfii fixee, shamarran qaanfii dhabanii, hayaan hin jiru. Hayaan hin jirtu jechuudha. Qaanfiin Rabbi irraa qaanfachuun. Namarraa qaanfatan, nama firraa eeganii seenan. Bikka seenan waan godhan nama firraa eeganii se godhan. Walaakin Rabbi irraa hoo ni dhokattaa? Hin dhokattu. Garitti dhokattu hin jiru jechuudha. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jee? Zahara al-fasaadu fil barri wal bahar jee. Aboo diliin lafaa fi sami lafaa fi bahara kana gubballee heddummaatte. Lafa keessaas heddummaatte, bahararlee illee heddummaatte. Biicha kana gartee bishaan afaan baharaa kana yoo deemte qullaa gartee badii dalagan. Qullaa akka fedhan ta'an. Lafa tanallee badiin heddummaatte. Tanaaf Rasuulli salawaatu Rabbi Islaamu alayhi maal jee? Yaa ma'ashara al-muhaajiriina. Yaa ma'ashara al-muhaajiriin. Yaa jammaa muhaajirtootaa, waa shan yoo gartee ka isin dhaqqabu taate, in adrakakum wa a'uudhu billaahi an tudrikakum, wanni shan akka Rabbiilleen gartee Rabbitti maganfadha akka Rabbiin gartee wanni shan akka isin hin dhaqqabne. Tokkoffaa, maa amila qawmun bilfaahishati فظهرت فيهم واستعلت إلا ابتلاهم الله بالطاعون. Ummata gartee zinaan lafa balleeyse, hawaasa zinaan lafa balleeyse, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhukkuba gartee addaatti fida. Dhukkubni san dhufe dhukkuba gartee HIV dhaan hedduu gartee namni hedduun halaakamee, dhukkuba adda addaatiin daaraa godhe Rabbiin. Idan azinaa, zinaan bikkisiin itti heddummaattu. Baqataan kun wayita baqatee gartee biyya namaa kana dhufu, shamarran wayita biyya isaaniitii baqatanii as dhufan, haadha abbaa isaanii biraa deemanii as dhufan, dargaggeessi wayita abbaa biraa haadha biraa deemee as dhufe, zinaan isaa laaftu. Zinaan isaaniif laaftu. Ikhwaanii, jiruu isaaniif itti taphatan. Li'annahu maaliif jennaan abbaan haati isii ta isii sodaattu hin jirtu. Abbaan isii sodaattu hin jiru. Waan feete gooti asitti. Akka feete waliin taati. Ammaa barcaa yaanii waliin ciqilfatan. Ammaa filima laalla jaanii waliin waan adda addaa laalan. Yastahyi ibliisu. Ibliisuu qaanfatu filima gartee laalu jechuudha. Waa hedduu wanni gartee isaan laaluun ittiin badan jechuudha. Idan zinaan gartee ganda kana keessa babal'atee jira. Shakkii takka hin godhin. Ganda salfi tara tara seenanii jira yoo isin hin jenne ni amantan hin isin. Ni amantanii. Billaa alaikum. Ikhwaanii. Salfitti. Wayita jaarsi magaala biraa deeme ganama subii bee ilaa hanga za'a 6, 7 tara tara seenan. Ikhwaanii. Walimaadha haadha? Maali moo balaan akkanaatu? Maali musiibaan akkanaatu, obboleessoo? Maali hammeenyi kanaa kun? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala walaa taqrabu zinaa jedhe. Zinaatti hin dhiyaatinaa, ittiin kalaawinaadha. Walaa taznuu jenne bar, walaa taqrabu zinaa jedhe. Zinaatti hin dhiyaatinaa. Asbaaba zinaatti hin dhiyaatinaa. Isin warri ollaa gartee shamarranii galtan eeggadhaa. Ilmaan maarreeti, nuti fira, waliin galla, bikka takka ispoonsara waliin qabna, waliin nu yaamanii, waliin maarree naqanne. Wahaadhaa musiiba, balaa. Hin jiru wanni akkanaa. Wajji guddannee, intala adeeraatii, intala habootii, intala eessumaa, intala adaadaa, maaltu siin jeeboo kana cufa. Mana tokko wajji galtan, mana tokko wajjin teessan. Gidee feetan hulaa kophee gartee ala baafatan dhoohistanii ol naytan. وهكذا تفعلون أنتم أيها القوم. لما ولا نقص قوم المكيال والميزان. Hawaasni tokko yoo gartee kubbaayyaa magaalaa keessaa irrisu, miizaana yoo ka irrisu taate, illaa ibtalaahum Allahu bisiniin, Rabbiin abaaritti buusa, roobni roobuuf takka. Lammaffaa, washiddatul ma'uuna, jiruutti qaalawa. Illaa warri jiruu qaaleeysee warra gartee naggaadee waa gurgurtu tana, naggaadee gartee waa gurgurtu ta gartee miizaana waliin dhodhoytu, kubbaayyaa waliin dhodhoytu, waan gurguran keessatti gashii heddummeessan. Washiddatul ma'uuna, jiruun qaala'uu, roobni dhabamuu, jiruun qaala'uu lama ji. Sadaffaa, wajawril a'imma. Wayta isaan waan kana heddummeeysan, mootii hamaa Rabbiin irra kaaye. Mootii badaa. Mootii hamaa Rabbiin irra kaaye, ka dhukkee isa kaasu. Ka dhukkee itti kaasu. Wamaa manaa qawmun sadaqatan, zakaa wayta dhoorkatan ummanni tokko, sadaqatan min amwaalihim illaa mana'ahumullahu al-maxar. Wayta isaan zakaa kannachuu didan, aboo zakaa baasaa wayta ja'aniin, oo kun gibirumaa mija. Re'ee teetirraa baasi, gaalarraa baasi, qabeenya keetirraa baasi wayta jetteen, oo kun gibirumaa mi, gibiruma nu gaafatani. Rooba dhoorka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Walawla al-bahaa'im, silaa beeyladaan jiraachuu baattee namni isinii roobu hin jiru. Afraffaa. Wamaa naqasa qawmun ahda Allaahi, ummanni tokko yoo baallama Rabbii diige, baallama Rasuulaa yoo diige, baallama Rasuulaa ka Rabbii yoo diige, yoo ka diigan taate, illaa ba'asa Allaahu alayhim aduwwan min ghayrihim, adawwii isaan hin ta'in Rabbiin irra moosisa. Yaakuduuna ba'da maa kaana fi aydiihim, waan isaan harka jiru harkaa saaman. Adawwii fideeti isaan zakaa kan nu didanii miti, adawwii fidee gartee isaan baallama Rabbii diigan, baallama Rasuulaa diigan, salawaatu Rabbii islaamu alayhi. Ergamaan Rabbii, Rabbiin maal nuun jee? Wamaa ataakum rasuulu fakuduu wamaa nahaakum anhu fantahu. Ergamaan Rabbii ni salaata, nuti salaata dhiifnee ganda keessa teenya. Baallama Rabbii diiguu, baallama Rasuulaa diiguu, tarku salaati. Baallama kam eeydaati? Baallamni bikka gartee Rabbiin itti si arkuu qabu, za'aatti si arkuu qabu diddee hin argamtu. Salaata asriin jirtu, salaata subiin jirtu. Masgiinni kun salaanni makriibaa fi subii fi ishaa'ii jamaa biraati, obboleeyyan keenyaa guutu. Wada biduuni shakkin. Salaata subii aktharunaa munaafiquun, irra guddaan keenya munaafiqa. Salaata subii irratti. Salaata subii irratti irra guddaa, athqalu salaati ala almunaafiqiina salaatu al-ishaa'i wa salaatu subi. وهذا بنص بشهادة محمد صلوات ربي وسلامه عليه. Ergamaan Rabbii kas jedhe: Salaanni akkaan munaafiqa irratti ulfaatu salaata subii fi ishaa'i. Idan maali re'ati? Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu: walaqad ra'aytuna wama yatakhallafu an salati al-fajr illa munafiqun ma'lumun nifaq, wa hadha binassi shahadati Ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Abdullah ibn Mas'ud akkas jedhe. Sahabiyyun faqih alimun, sahaabaa ajaa'ibaati. Namni salaata subii irraa hafu munaafiqummaan isaa dirree baate. Abdullah ibn Umar maal jedhe radiyallahu anhu? Nama salaata subii keessa gartee masgiida barbaanneeti salaata subii naman dhufne laallee zannii bannaa jeboo kun munaafiqa ta'e jenne. Idan alladhi warri salaata subii mana salaatu masgiida hin dhufne, inumaa ka mana salaate ilaalladhu gaa. Yoo nageya jenne kazaa sadii afurii salaatu, wa haadha munaafiqun laa shakka fi dhalik. Maaltu salaata subii irraa gartee qaaxiraa bulcha? Waa afur. Tokkoffaa, qaaxiraa. Lammaffaa, wayta iraata nyaatu qoonqoo ofirra guddisa. Sadaffaa, itti yaadee rafu. Nin ka'a je'ee gartee itti yaadee rafu. Dantaa irraan qabu. Idan gartee ganda munaafiqni keessa hedduu maasiyaa, wayta inni salaata dhiise zinaan isaaf laaftu. Wayta inni salaata dhiise horii namaa nyaachuun isaa laaftu. Baallama Rabbii diiguun laafa. Baallama Rasuulaa diiguun laafa. Idan waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi riwaayaa Xabraanii tana irratti, riwaayaa Imaamu Ahmad tana irratti: maa dhahara fi qawmin ribaa wa zinaa, ummata tokko ribaa fi zinaa yoo keessa heddummaatte, illaa ahalluu bi anfusihim iqaaba Allah. Ummata ribaa fi zinaan isaan keessa babal'atte, lubbuu isaanii irratti adaba Rabbii, qixaaxa Rabbii halaal firra godhan. Idan ikhwaani, namuu ni beeka, fooqiin cufti ni beeyti, namayyuu ni beeyna. Warri gartee wajji teeysan, warri barcaa wajji teeysan, warri balaaqalaa gartee zinaa waliin gootan, ganda kana gartee zinaan bikkayyu babal'atee jira. Ittaqullaha, Rabbi sodaadhaa. Dargaggeessi, Rabbi sodaadhaa. Dargaggeessi, shamarran, Rabbi sodaadhaa. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.